أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. حديثني كأنه قيار رابر أنه حديث كرنفات. حديثني كرنفا كني أكن نجلو. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم، ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. رواه مسلم. حديث كني أكنجنا. أبي هريرة رضي فمي ربي سر حجالته. أبي هريرة كني صحابة رسولا كيسا ور متدري حديث إساني حفظ كيستي رمضان. أبي هريرة ربي سر حجالته. وروت غرغدة حديث كما أول حفظا كيستي لكاها مججو. حديث أبي هريرة حفظ كما سدر دبني حديث كما شني في هجم جن 400 مو 374 مو 75 جن. نحن بيتن نبرين سججو تولي يو يادتن. دوبا أبي هريرة كني نما هارا إسات تسلا أولو جنة دبني جرا، نما رحيم متنفتو جنة دبني تنين جرا. صحابة رسولا كيسا إسا يرو غبابا رفي وان قد أرغتي. نمني غري وقا أكون وقا شن يو بوتا اتوابر تتا إلي همان براتو. نما غري ربين قود إسا تيرو غبابا تبوء إسابو فجيز وانا جائبات. أبي هريرة وقا صديقه رسول ربي وجين تائي وقا صديقا كيستي ورد درا كيست لقوم يجو حديث إسان الرحفظو كيست. أبي هريرة ربي شرح جالكم ما جد دوبا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نجد أنيجد ما جد إن الله تعالى طيب، ربي كن غاريدا غاريدا جتون استيتي وان عيبي تهي وان إن تهرى كل جت ربي كن سبحانه وتعالى لا يقبل إلا طيبا، وان غاري ملي هنقبل ربي، وان غاري ملي هنقبل هرولي غاري ملي هجيلي غاري ملي هنقبل جت ربي كن سبحانه وتعالى. وإن الله ربي أمر المؤمنين مؤمن توتا إيمريجرا بما أمر به المرسلين، وأن مرسل توتا إرقم توتا إيمري مؤمن توتا اللي إيمري مرسل توتا يوكا إرقم توتا ما يجري اثنين إيمري ربي كين سبحانه وتعالى. يا أيها الرسل يا إرقم توتا كيا كلوا من الطيبات وأن غارينا داتي وعملوا صالحا وأن غاري هجتا جديني إرقمتوتا في أمر ربين كين سبحانه وتعالى. وقال تعالى ويتمؤمنتوتا أمر أمو ما يجدا يا أيها الذين آمنوا يا ور ربي أمنتنيه كلوا من طيبات وأن غاري ما رزقناكم نتئثني كن نهيري نتئثني كن نرى نياتا جدي أكثتي مؤمنتوتا اللي أمر مرسلتوتا إرقمتوتا اللي وان غاري نياتا وان غاري هجتا yoo jedhu mu'mintoota illee waan gaarii nyaadha waan gaarii hojjedhaa jedhee isiniin eemare jechuudha. Eegana Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam seenaa nama wahii dubbatan. Namichi suni nama akkami yoo jettan nama imala dheeraa deemeetiniin ta'aba tahe waf jedhe. Ash'asa kamataa isaa faaggaa kamataa walitti hin qabatin jechuuf imala deemee ta'aba tahuu irraa. Aghbara kaluit isaa ukkoyte odoo lukaan lafa deemu waan yaabbillee hin qabu jechuudha namichi kawaf jedhe. Yamuddu yadayhi ila samaa kana wajjiinuu samiitti harka ofii ol diriirsee yaa rabbu yaa rabbu. Yaa Rabbi na dhaqqabi, yaa Rabbi na dhaqqabi jedhee Rabbiin kadhata. Wamaxcamuhu haraamun, wanni inni nyaatee ittiin jiraatu haraam. Wamashrabuhu haraamun, dhugaatiin inni dhugu haraam. Wamalbasuhu haraamun, wanni inni uffatee ittiin jiraatu haraam. Wagudhiya bilharaam, kana qofaami gaafuma dheengi'amuuhu haraamaan dheengi'ame. Fa'annaa yustajaabu lahu, nama akkana kan akkamitti isaa awwaatamaa? Akkas jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Duuba namichaan kun waan ajaa'ibaa irraa waan silaa du'aa'iin namaa awwaatamtuun hunda qaba. Suni maali? Namni imala jiru, namni biyya ambaa jiru, namni biyya ofiitii bahe, Rabbi du'aa'ii isaanii qeebala biyyatti deebi'utti. Takka rakkataadha, hiyyeessa. Hiyyummaa qabu kana wajjin nama hiyyeessa, nama rakkataa yoo inni Rabbiin kadhate cinqamee Rabbiin isa gargaara. Lama. Sadaffaa harka samiitti ol fuudheetiin Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi jedheetiin Rabbi isaa kadhata. Nam tokko yeroo Rabbiin kadhatu yoo rakkatee miidhamee harka samiitti ol fuudheetiin kadhate, waan silaa du'aa'iin namaa awwaatamti jedhanii kajeelan keessaa isa tokko jechuu kunillee. Kanaafuu namichaan kun waan sadii kana hojjechuu wajjin du'aa'iin isaa gonkumaan qeebalamtuu jedha Rasuulli. Sababni du'aa'iin isaan qeebalamneef maali? Nyaatatu nyaata badaa, waan inni dhugutuu waan badaa, waan inni uffateetiin ittiin jiraatutuu waan badaa. Nama akkanaa kana agartanii du'aa'iin isaallee hin awwaatamtu, hin qeebalamtu jechuudha. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, obboleeyyan kiyya warri sagantaa kana hordoftan, hadiisni kun hadiisa cimaadha. Hadiisa namni hundinuu waan guddaa irraa bu'aa buufatuu danda'u. Suni maali jennaan, dura dursoo ikhlaasa qabaachuun barbaachisaadha. Waan hojjetan Rabbiif qulqulleessuun barbaachisaa. Yoo ati Rabbiif hin ta'in Rabbi sirraa hin qeebalu. Ergamtoota ofii dalagaa gaarii dalagaa jedhee Rabbiin kenna. Ikhlaasaan dalagaa jedhee mu'mintoota illee akkasumatti eemare jechuudha. Lammaffaa irratti yeroo waa kennitu waan halaalaa kenni. Waan guyyaa boru si fayyadu ka Rabbiin sirraa qeebalu kenni. Waan halaalaa kennu irratti nu kaasa hadiisni kun. Sadaffaa waan halaalan tahin sadaqachuun hin ta'u. Namni gariin maallaqa namaa hatee, eega maallaqa namaa hatee sadaqachuudhaaf yaalii godhatan taafata. Sunilleen hin ta'u jechuu. Maarree waan halaalaa nyaatee, waan halaalaa dhugee, waan halaalaa sadaqatee tahuu jiraatuu qaba jechuu gartee namni muslimaa tokko. Afuraffaa irratti wanni hadiisa kanarraa argannu, ambiyaa fi ummanni ambiyoota sanii amanallee ahkaama shari'aa keessatti wal qixxaawan yoo ragaan wahii keessaa adda isaan baase malee, ragaan adda isaan baasu dhufee yoo baase malee, ahkaama waan ummanni dalagu ambiyoonni illee dalagan jechuu. Tokkoma garaagarummaa wahiitu hin qaban waan ragaan dhufee keessaa isaan baase malee. Akkasuma namni haraama nyaatu tokko yoo haraamuma san irraa deebi'uu dhabeetiin kan itti fufu taate, sababa kadhaan isaa hin qeebalamneen, kadhaan isaa ol hin fuudhamneen isatti taate jechuudha. Akka kadhaan isaa ol hin fuudhamne isa gooti jechuudha. Waan haraamaa nyaachuun, waan haraamaa sanirraa deebi'uu dhabeetiin irra turuun isaa suni akkas isa gooti jechuudha. Baarakallaahu fiikum. Ammas wanti du'aa'iin namaa ittiin nama awwaatamtu wanti gurguddaan ka hadiisa kana keessatti dubbatame waa afur. Suni maali jennaan, imala deemteetiin biyyaa fagaachuu. Yoo imala deemtee biyyaa fagaatte sababa gartanii du'aa'iin ta'e awwaatamtuuftu si argama. Maali jennaan, qalbii cabsitaa, hin naataa, Rabbii kee jalatti qucum jetta jechuudha. Kanaaf sababa du'aa'iin si awwaatamtu si taha sunillee. Ka lammaffaa namni haalli isaa gartanii yaraadha. Namni waan uffatu hin qabne, ka waan godhatu hin qabne, hiyyeessi rakkataan yoo Rabbii isaa kadhate irraa awwaata Rabbiin kenna. Sababa kadhaan isaa awwaatamtuuf isaa taha jechuu hadiisa kanarraa arganne. Maaliif jennaan hadiisa biraatti Rasuulli maal jedhama? Nama laafaa waan uffatu hin qabne, Ka waan godhatu hin qabne. Ash'asa agbara ka luuti isaa gartanii kophee hin qabne. Ka namni yoo inni waa kadhachuudhaaf dhufe balbalaa isa ari'u. Rabbiin ol aane du'aa'ii isaa qeebalee irraa ol fuudhuun ni malaa jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin ol aane harka isaa san qullaa deebisuu ni saalfataa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma hadiisa kanarraa kan sadaffaa kan argannu harka ol fuudhu samiitti yeroo gartanii du'aa'ii kadhatan. Harka samiitti ol fuudhu. Yaa Rabbi yaa Rabbi jedhaniitiin amma irra takraara godhanii deddeebisanii yaa Rabbi yaa Rabbi jedhaniitiin harka samiitti ol fuudhuun barbaachisaadha. Bareedaadha. Rabbiin ol aane du'aa'ii namaa awwaata. Rabbiin keenya nama haa awwaatu. Rabbiin ol aane kadhatanii ima nama dhooggan. Haqaan kadhatanii, ikhlaasaan kadhatanii, akka inni jedhetti kadhatanii, qalbii qulqulluudhaan odoo shirkii ittiin hojjenne, odoo rahima kutuudhaaf hin kadhanne, odoo gartanii waan fokkataaf hin kadhanne harka samiitti ol fuudhanii kadhannaan Rabbiin ol aane ima nama dhoogganne karaa du'aa isin ima namaa qeebala. Kanaaf hadiisni kun hadiisa bareedaadha. Hadiisa namni hundinuu odoo haffazeetiin itti dalagatee bu'aa irraa buufatu. Rabbiin ol aane warra hadiisa kanarraa bu'aa buufatu nu haa taasisu. Insha Allah hadiisa biraatiin guyyaa biraa haga walitti deebinutti nagaha Rabbii keessa naa jiraadha. Yoo gaafii qabaattan hadiisa kanarraa gaafii takkaa lama isin eega. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.